Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa, jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6:00 hanga sa'aatii 7:00tti, galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6:30tti, akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7:30 hanga sa'aatii 8tti, galgala ammoo sa'aatii 7 hanga 7:30tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 7,175 irratti yookaan dambalii jiddu galeessaa 837 irratti, akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiilooheerzii 11,810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga 8:30tti afaan Oromootiin, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, nageenyi keenya kabajaa fi ulfinaa qilleensarraan bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu isiniin jecha sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa tartiiba qophiilee keenyaa irraa isin beeksisuudhaan haga xumuraatti kan isin faana turu Anayyaantuu Bulchaati. Akkuma beekamu qophiin keenya jalqaba irratti isiniif dhiyaatu oduu ta'a. Ibsa gabaabaa labsii waraanaa mootummaa wayyaanee EPRDF TPLF uummata Oromoo irratti labsee raggaasisuuf jiru mormuu ilaalchisuun hoggansa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname oduuttaan isin biraan geenya. Mootummaa wayyaanee qabsoo uummataa gara dabarsuuf akkasumas uummata faanfaajjessuuf furmaata rakkoo ni ta'a ka jedhuun jijjiirraa aangoo namootaan of muddaa jira. Tibbanas ergamaa wayyaanee Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoon gadi dhiisa jedhee afaanfaajjii uumaa jira. Oromoon garuu ka barbaadu jijjiirraa namootaa osoo hin taane qaarsifamuu sirna wayyaaneeti. Kanarratti fuuleffachuun qopheeffanne xumura sagantaa keenya irratti qabannee dhiyaanna. Hunduma haga xumura sagantaa keenyaatti akka nu hordoftan isin afeeraa. Oduu kan isin biraan ga'u Jaalwaaqoon Ooleetii faana tura. Irra deebuudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanneerraa oduu hadhaa waliin Waaqoon Ooleetii. Shirri diinaa fi lukkeeleen diinaa maqaa amantii jedhu golgaa godhachuun uummata Oromoo gidduutti shiran saaxilame. Akka odeessi maddeen keenya irraan dhaqqabe addeessutti walitti bu'iinsa tibba kana magaalaa Itayyaatti hordoftoota amantaa Islaamaa fi Kiristaanaa gidduutti taasifame keessaa mootummaan federaalaa akka harka keessaa qabu, addatti ammoo abbaan duulaa Gammadaa shira kana wixinuu keessaa akka harka qabutu saaxilame. Kanuma walqabatee mootummaan shoror keessaa abbaa irree wayyaanee uummata Oromoo gidduutti shira xaxuun qabsoo Oromoo laamsheessuuf deemutu hubatame. Diddaa fi mormii uummanni Oromoo ona zuwaayii dugdaa mootummaa goolessituu kana irratti taasiseen sodaa fi dhiphuu hamaa keessa kan seene mootummaan abbaa irree wayyaanee humna waraanaa isaa uummata nagaatti bobbaasuun dargaggoo tokko ajjeesee 2 madeessuun ibsameera. Kanneen madaa'an kunniin mana wal'aansaa Asallaatti akka wal'aanamaa jirantu ifa ta'e. Poolisoonni dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasan 3 qabamanii mana hidhaa magaalaa Abuuraa jedhamtutti to'atamuunis ibsameera. Qeerroon Oromoo fi uummanni naannichaas ajjeechaa ilmaan Oromoo kanneen irratti taasifameen miira keessa seenuun qabeenya michoota sirna wayyaanee maqaa investimentii jedhamuun lafa Oromoo irratti maandheffatamuun walitti qabamee jiruu fi konkolaattota mootummaa 3 dabalatee doddoqqeewwan mootorsaayikiloota hedduu daaressaniiru. Tarkaanfii boonsaa qeerroonii fi uummanni naannichaa qabeenyaa diinaa fi lukkeelee diinaa irratti fudhate kanaan wal qabate sodaa fi dhiphuu hamaa keessa kan seente mootummaan goolessituu wayyaaneen namoota hedduu jumlaan qabdee mana hidhaatti akka darbachaa jirtuu fi uummanni naannichaa ammoo namni keenya hidhamuu hin qabu jechuun murna goolessituu kanaaf dhaabbatee akka mormataa jirudha. Odeessi maddeen keenya irraa nu dhaqqabe dabaluun kan addeessu.
gareen deeggarsa Oromiyaa damee Awustiraaliyaa labsii hatattamaa wayyaaniin marsaa lammaffaaf labsee kan isa yaaddeessu ta'uu xalayaa mootummoota gamtoomanitti barreesseen beeksise. Mootummaan abbaa irree wayyaanee Gurraandhala 15 bara 2018 labsii hatattamaa marsaa lammaffaaf baase rakkoo siyaasaa hamaa caaluuf biyyattitti dhalchuuf kan jiru ta'uu gareen deeggarsa Oromiyaa damee Awustiraaliyaa xalayaa mootummoota gamtoomanitti komishinii mirga dhala namaaf barreesseen ibse. Tarkaanfiin kun lammiilee nagaa karaa nagaa mirga bu'uuraa dhala namaa fi bilisummaaf gaafatan ittiin afaan qabsiisuuf akka ta'e yaaddoo qabu waliin eereera. Itti dabaluunis furmaata waaraa barbaadurra tarkaanfii kana fudhachuun jeequmsa amma biyyattii keessatti keessattuu Oromiyaa keessatti dhalate ittuu babal'isuun dhiittaa mirga dhala namaa hamaa kan dhalchu ta'uu ibsee komishiniin mirga dhala namaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii tarkaanfii hatattamaa akka fudhatu waamicha taasiseera. Haaluma kanaan gareen deeggarsa Oromiyaa damee Awustiraaliyaa mootummoota gamtoomanitti komishinii mirga dhala namaaf xalayaa barreesseen mootummaan Itiyoophiyaa labsii hatattamaa kana akka dhaabuuf dhiibbaa akka irratti godhu, hidhamtoota siyaasaa biyyattii keessaa hunda hatattamaan akka gadi lakkisuu fi manneen hidhaa siyaasaa hunda kanneen beekamanii fi hin beekamne hatattamaan akka cufsiisu gaafateera. Oduu xumuraatiin Imbaasiin Ameerikaa Itiyoophiyaatti argamu labsii hatattamaa wayyaaniin marroo lammaffaaf labsee mormee jira. Gamtaan Awurooppaas labsii kana balaaleffateera. Dippiloomaatotni biyyoota adda addaa Finfinneetti argamanis yaaddoo qaban ibsaniiru. Wayyaaniin marroo lammaffaaf labsii hatattamaa uummata irratti labsuu ilaalchisee imbaasiin Ameerikaa Itiyoophiyaatti argamu yaaddoo qabu ibsee ibsicha cimsee balaaleffatuun mormee jira. Imbaasichis ibsa tibbana baaseen tarkaanfii labsii mirga bu'uuraa kan yaada ofii bilisaan ibsachuu fi gurmaa'uu ugguruu mootummaa wayyaanee baase kana jabeessinee mormina jedheera. Rakkoo biyyattii mudate kan dhimma dimookiraasii, guddina diinagdee, nagaan waaraa dhaabamuus tahee kanneen biroo karaa nagaan adeemsa siyaasaan furuudha malee uggura adda addaa kaa'uun furmaata akka hin taanes ibsa imbaasiin Ameerikaa Itiyoophiyaatti argamu barreesse keessatti eerameera. Dhumarrattis mootummaan dhimma kana irra deddeebi'ee akka itti yaaduu fi furmaata biroo akkaataa lubbuu lammiilee fi qabeenyaa irratti balaa hin geessinetti barbaadu akkasumas rakkoolee mudataniif marii karaa nagaa fi hirmaannaa siyaasaa hunda hirmaachisee deemsisuu akka qabu hubachiise. Haaluma wal fakkaatuun gamtaan Awurooppaas labsii yeroo muddamaa yeroo lammaffaaf mootummaan wayyaanee baase kana mormee jira. Dippiloomaatonni biyyoota adda addaa Finfinneetti argaman ibsa labsichaa ilaalchisuun ministeera dhimma alaa wayyaanee Dr. Warqinee Gabayyoo laateef irratti hundaa'uun yaaddoo qaban ibsaniiru. Gariin isaanii labsiin kun barbaachisaa akka hin taane ifa godhaniiru. Komandi poostii wayyaanee ibsa dheengadda labsicha ilaalchisee kenneen qabxiileen inni tarrisee bu'uura irraa mirga ummataa kan dhiibu, mirgoota gurmaa'uu, yaada ofii ibsatu, bilisa ta'anii socho'uu fi kan kana fakkaatan kan dhiibudha. Labsii yeroo muddamaa kana irraa kan hubatamu biyyattiin bulchiinsa waraanaa jala galuun ishee ifatti kan mul'atudha. Labsiin kun addatti Oromiyaa irratti xiyyeeffatee kan sosso'amaa jiru hoggaa ta'u, waraanni wayyaanee duula ifatti uummata Oromoo irratti geggeessuu jabeessee jira. Golgaa kanaan mana namaa sakatta'uu fi qabeenyaa namaa saamuu bal'inaan itti fufee jira. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu nadhaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophiilee keenyaaf faana bu'a. Dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiilooheerzii 11,810 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessisuun eegale ammallee akkuma itti fufetti jira. Amma qophii keenya itti aanutti ceena. Ibsa gabaabaa labsii waraanaa mootummaan wayyaanee EPRDF TPLF uummata Oromoo irratti labsee raggaasisuuf jiru mormuu ilaalchisuun hoggansa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname ta'a hordofaa.
ibsa gabaabaa labsii waraanaa mootummaa wayyaanee EPRDF TPLF uummata Oromoo irratti labsee raggaasisuuf jiru mormuu ilaalchisuun hoggansa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa kenname. Mootummaan abbaa irree wayyaanee sirna EPRDF qabsoo sochii warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaan burkutaa'ee kufaa jiru afaan qawween of damdamachiisuu fi yakka duguuginsa sanyii yookaan jenosaayidii caalaatti itti fufsiisuuf waraana kallattiin uummata Oromoo fi guutummaa biyyattii irratti labsaa jiru raggaasifatee bulchiinsa biyyattii baatii 6 oliif komaandi poostii jala galchaa jiraachuun hubatameera. Labsii waraanaa amma labsaa jiruun bulchiinsa sirnichaa duraan maqaaf jiru guutummaatti waraana jala galchuun mirga namummaa, mirgoota dimokiraasii fi yakka duguuginsa sanyii itti fufsiisan geggeessuuf kana deemaa jiran ta'uun beekamaadha. Labsii waraanaa kun uummata keenya irratti akka hin raggaasifamneef bakka jirru hundaa balaaleffachuu fi dhiibbaan barbaachisu akka godhamuuf qeerroon bilisummaa Oromoo waamicha lammummaa uummata Oromoo fi lammiilee biyyattii hundaaf dabarsa. Tokkoffaa, abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, jaarsoliin biyyaa, abbootiin qabeenyaa fi uummanni biyyattii hundi labsii waraanaa kun dhiiga uummata keenyaa dhangalaasuu, yakka saamichaa fi yakka ajjechaa duguuginsa sanyii yookaan jenosaayidii ittiin uummata keenya irratti raawwachuu fi guutummaatti mirga uumamaa fi dimokiraasii uummanni qabu hunda uggura waan ta'eef bakka jirtan hundaa nu cina dhaabbattanii balaaleffachuun akka fashalaa'uuf waamicha keenya dabarsina. Lammaffaa, jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo hundi jaarmiyaaleen siyaasaa biyyattii bilisummaa fi kabajamuu mirgoota dimokiraasii saba keessaniif qabsooftan hundi bakka jirtan hundatti labsii waraanaa uummata biyyattii addatti ammoo uummata Oromoo irratti labsame kun akka hin raggaasifamneef kallattii hundaan irratti hojjechuun sagalee uummata keenyaa ta'uun akka fashaleessinuuf waamicha dabarsina. Sadaffaa, miseensonni paarlaamaa biyyattii labsiin muddamaa kun akka raggaasifamuuf walitti qabamuuf adeemaa jirtan sagalee keessanii akka duguuginsa sanyii uummata irraa dhalattanii fi keessaa baatan irratti raggaasisuun mirgoota namummaa fi dimokiraasii guutummaatti uummata irraa mulquuf waan jirtaniif labsii waraanaa akka hin raggaasifamne dura akka dhaabbattan waamicha dabarsina. Labsii waraanaa kun yoo raggaasifame yakkoota waraanaan raawwatamaa turanii fi raawwatamuuf jiraniif itti gaafatama seeraa fi seenaa jalaa akka hin baane ta'uu isin hubachiifna. Afraffaa, miseensonni caffee Oromiyaa fi manni maree caffee Odaanshan Oromiyaa labsii waraanaa uummata keenya irratti labsamee jiru sagalee guutuun akka mormuu waamicha dabarsina. Labsii waraanaa kun yoo raggaasifame yakkoota waraanaa raawwatamaa turanii fi raawwatamuuf jiraniif itti gaafatama seeraa fi seenaa jalaa kan hin baane ta'uu irra deebi'uun isin hubachiifna. Shanaffaa, ilmaan Oromoo fi ilmaan saboota cunqurfamoo waraana mootummaa abbaa irree wayyaanee EPRDF keessatti argamtan labsiin kun nageenya biyyaa kabachiisuuf otoo hin ta'in dantaa dhaaba siyaasaa addawaa yookaan EPRDF qofaa kufaatii irraa damdamachiisuuf yakka waraanaa uummata keenya irratti labsame ta'uu hubachuun qajeelfamaa fi ajaja isiniif kennamaa jiru kufaa gochuun uummata irraa dhalattan cina dhaabbachuun gaaffiin bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaaf deebiin akka kennamuuf dirqama lammummaa fi biyyummaa bakka jirtanitti akka bahattan waamicha keenya dabarsina. Hubachiisa, qabsoon bilisummaa Oromoo haga uummanni Oromoo bilisoomuu fi biyyi keenya Oromiyaan walaboomutti yookaan uummanni keenya of danda'ee mirga hiree isaa ofiin murteeffatutti humni waraanaa fi afaan qawwee kun kan dhaabbatu miti. Labsiin waraanaa kun yoo raggaasifamee hojiirra kan oolu ta'e tarsimoo sochii warraaqsa biyyoolessaa fincilli xumura gabrummaa Oromiyaa hordofuu qabuu fi ittiin dura dhaabbatnee falmannee bilisummaa keenyaa fi walabummaa biyya keenyaa gonfannu waan qabnuuf qeerroon dargaggoonni Oromoo, uummanni Oromoo hundii fi jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo hundi bakka jirtanitti qophiin dammaqiinsaan tokkummaa fi walhubannoo akka jabeessitan qeerroon bilisummaa Oromoo dhaamsa dabarseera. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa xumura gabrummaati. Hoggana qeerroo bilisummaa Oromoo.
Dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraati qophii keenya xumuraa irra geenyee jirra. Innis mootummaa wayyaanee qabsoo uummataa gara dabarsuuf akkasumas uummata fanfaajjessuuf furmaata rakkoo ni ta'a ka jedhuun jijjiirraa aangoo namootaan of muddaa jira. Tibbanas ergamaa wayyaanee Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoon gadi dhiisa jedhee afaan faajjii uumaa jira. Oromoon garuu ka barbaadu jijjiirraa namootaa osoo hin taane qaarsifamuu sirna wayyaaneeti. Kana irratti fuuleffachuun qophii qopheeffanne ta'a faana bu'aa. Oromoon jijjiirraa hundee barbaada. Yeroon tokko taanu walii galee falmaa fi nimsinu hanga ireeta nyaamurte fannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu. Uummanni Oromoo gabrummaa jalaa ba'uuf waggoota dheeraaf qabsoo hadhooftuu gaggeesseera ammas gaggeessaa jira. Sirnoota dhufaa dabraan isa gabroonfatan hundaarratti diddaasaa mul'isuurraa takkaa dhaabbateen beekum. Jaarraa tokko oliifis kanumatti jira. Waggoota 27 bara bittaa wayyaanii keessattis gabrummaaf sarmuu didee diddaasaa itti fufeera. Sirna bittaa wayyaanii keessatti uummanni Oromoo ajjeesamaa, hidhamaa, reebamaa, qabeenya isaa saamamaa,
biyyaas baqachiisamaa yoo nagahem. Ilmaan Oromoo hedduu gaaffii mirgaa fi abbaa biyyummaa Oromoo karaa nagaan waan gaafataniif qofa ajjeefaman, hidhaan gidirfaman, biyyaa baqachiisaman, akkasumas eessa buutee dhabamsiifaman. Haa ta'utii garuu tarkaanfii faashistummaa diinaatiin ummanni Oromoo mirga isaa falmachuurraa of boodan deebinem, qabsoon Oromoos hin dhaabbannem, daranuu jabaatee itti fufee addunyaa fuuragaa ta'em. Keessattuu fincilli Oromoo bifa qindaa'een waggoota afran dabranitti hoggansa adda bilisummaa Oromoo qeerroo bilisummaa Oromoon gaggeeffamuu eegalee as Oromoon amma sadarkaa bilisummaa isaa balbala isaan gahatuu gaheera. Diinota Oromoo ammoo akkaan yaaddoo keessa galchee waan qabanii fi gadhiisan wallaalchisee jira. Qabsoo fi warraaqsa uummanni Oromoo waggoota afran dabraniif haala akkaan qindaa'aa ta'een gaggeesseen diinarratti injifannoo cululuqaa galmeesseera. Qabsoo taasifamee fi itti jiramu kanaanis diinni Oromoo inni kaa wayyaaneen tarkaanfilee uummata jiilchan fudhatus qabsicha dhaabuus ta'ee gufachiisuu hin dandeenye. Ittuu dhabama isaa shaffisiisaa jira malee. Dhiigni ilmaan Oromoo dhangale lafeen cabe karoora diinni Oromiyaa balleessuuf baafate battalatti dhaabsise. Qabsoo Oromoo dhaabuuf jecha wayyaaneen karoorri karoorfate hin hojjenneef. Humna qabutti fayyadamee Oromoo qabsoorraa dhaabuuf ijibbaatus hin dandeenye. Agaazii, waraana biyyaa, humna poolisii federaalaa, humnoota tikaa, humnoota addaa naannolee fi kanneen biroo bobbaasuun qabsoo Oromoo maseensuuf yaaliin taasise tokkollee milkaa'uuf hin dandeenye. Warraaqsa biyyaalessaa fincila xumura gabrummaa of booda deebisuus gonkumaan dandeenye. Labsii hatattamaa marroo lammaffaaf baasuun Oromiyaa fi uummata Oromoo qabsoo isaarraa duubatti deebisuuf danda'amnaan dhabamsiisuuf ijibbaati godhaa jirus kan milkaa'u miti. Oromoon cichee hadheeffatee bilisummaa isaa fi walabummaa Oromiyaaf qabsoo isaa jabeeffatuurraa labsiin muddamaa wayyaanee marroo duraa sun fashaluu danda'e. Kan ammaa kunis sanarraa addan ta'u. Wayyaaneen qabsoo Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu bakkatti dhaabuuf danda'amnaan bara baraaf dhabamsiisuuf tarkaanfilee naataa jedhu hunda fudhatus itti milkoofne hin milkooftus. Sirni wayyaanee galaana uummataan liqimsamuuf qarreerra jiru tarkaanfii humnaa fudhatu ala afaaniinis sobaaf sossobaan uummata Oromoo ofitti qabuuf yaalee hin dandeenye. Uummanni tasumaa dhagahuu ni dide, jibbee isa tufeera. Kan kana hubanne wayyaaneen waggootan afran darban kanneen keessatti hawaasa Oromoo sadarkaa garaa garaarra jiran walitti qabee maqaa konferensii nagaa, marii nageenyaa, walgahii misoomaa fi rakkoo bulchiinsa gaarii jedhee afan fajjeessuuf yaalus waaroo salphinaa uffatuun ala bu'aan argate hin jiru. Bakkayyuutti Oromoodhaan salphatee gale malee uummata ofitti hawwatuu hin dandeenye. Kanaan alas sadarkaa biyyaatti, sadarkaa dhaaba isaaniitti wal ga'uun mariilee adda addaa godhuun qabsoo uummataa dura dhaabbatuuf waan godhan hundi bu'aa otoo isaaniif hin argamsiisiniif hafe. Inumaa uummanni waltajjiif carraa argate hundatti otoo diinaaf hin gowwamne deebisee gaaffii mirgaaf abbaa biyyummaatti cimse. Wayyaanonni gama tokkoon uummata ofitti qabne jedhanii otoo wixxifatanii gama kaaniin uummanni irra aanee osoo injifannoo irratti galmeessu argina. Muddama kanaanis sirnichi mana hidhaa bara dheeraaf Oromoon itti raarfamaa ture cufuuf akka labsuuf dirqisiise. Ittaansee hidhamtoota siyaasaa tokko lamaan gadhiisuu eegale. Kuni hundi injifannoo qabsoo hadhooftuu uummanni Oromoo gaggeessee fi gaggeessaa jiruun argame. Kanaanis yoom hafee xumura irratti wayyaaneen ta'e jedhee ammas qabsoodhuma uummata Oromoo gara dabarsuuf jecha qaama furmaata rakkoo biyyattii mudate ta'a jechuun ergamaasaa Hayilamaariyaam Dassaaleny jedhamu akka inni aangoo koo ofumaa gallakkise jedhee dubbatuuf ajaje. Ammas wayyaaneen diddaa uummataa hudhee isa qabee jiruun muddamsuu hammana hin jedhamne keessa seenuun yaada uummataa gara dabarsuuf mormii uummataa ofirraa qabbaneessuuf kanaan as ba'us uummanni isaaf gurra kenne akka hin jirre argaa jirra. Uummanni Oromoo fi uummattoonni kaanis qabsoo gaggeessaniin wayyaaneen osoo hin jaallatiin fakkeessaafis ta'u aangoorraa akka wal buustuu fi wal muuddu dirqisiisaa jiran. Kun kanaan hin dhaabbatu. Falmaan hanga bilisummaatti jechuun qabsoo isaatti fufeeraa uummanni Oromoo. Oromoon jijjiirraa namaa otoo hin taane jijjiirraa sirnaa hundee barbaada jechuun
injifannoo argate irratti injifannoo isa maayiif of qopheessaa jiruunis qabsoosaa sirna abbaa irree wayyaanee irratti gaggeessu cimsee itti fufuun bilisummaa isaa fi walabummaa Oromiyaa dhugoomsuuf sochii isaa fiixeen gahee jira. Abbaan fedhe deemes abbaan fedhe dhufes wayyaaneen wayyaaneedhuma diina inni kaa Oromootiin. Hanga sirni cunqursaa bakka jirutti jijjiirraan namootaa Oromoofis ta'u cunqurfamtoota kaaniif hiikkaan qabu. Hanga sirni wayyaanee jirutti abbaan hirrummaa saamiinsi ajjeechaan hidhamuun biyyaa baqachiifamuun hin dhaabbatu. Gaaffiin mirga abbaa biyyummaa fi bilisummaa uummata Oromoos deebii sirnaa kan argatu aangoorraa buufamuu Hayilamaariyaam Dassaalenyiin yookiin ammoo aangootti ol ba'uu Lammaa Magarsaa Abiyyii fi fakkaattota isaanii otoo hin taane qaarsifamuu murna bicuu fi sirna nama nyaataa wayyaaniin mirkanaa'a. Maarree uummanni Oromoo shira diinaa fi afanfajjii wayyaaniif bakka otoo hin kennin qabsoo eegaleetti fufuun bilisummaa isaa fi walabummaa Oromiyaa dhugoomsuu qabaan dhaamsa keenya. Yeroon tokko taanu waliigalee falma fi ninsinu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu. Shani nurra wal dabrani nuna churab dala taratani habashani nurra wal dabrani nuna churab dala taratani Gurraandhala sani jangatani abajiru gabruma bachuni hanu geru kayama yeroni oso jiru gabruma bachuni anu geru kayama yeroni. Amma kuno yeroon tokko taanu waliigalee falma fi ninsinu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu. Dilala oli gaditi warra gabrome kuma kenyati ilma dilala oli gaditi warra gabrome kuma kenyati ezirafi sudani kibati murteeffatan tabarotaniti maal keessa jiru yoo filaatenuti murteeffatan tabarotaniti maal keessa jiru yoo filaatenuti. Yeroon tokko taanu waliigalee falma fi ninsinu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu hanga ireeta nyaamurteeffannu ni falmannaa qabsoorraa laafannu. Yeroo amma ilaalaalte karta
bundita tapata Yeroo ammaa ilaalate garta Sinya jura bundita tapata Kaila badalise marafta Hanga yami dalmayam gabromta Balma duba sodami disomta Hanga yami dalmayam gabromta Balma duba sodami disomta Yeroon tokko taanu walii galee balma bineensinuu hanga hireeta nyaamurte qonnu ni balmana qabsorraa laafannu hanga hireeta nyaamurte qonnu ni balmana qabsorraa laafannu. Kabutaan bakka jirru kaane keessa balaa mirra tokko taane. Kabutaan bakka jirru kaane keessa balaa mirra tokko taane. Kallacha keenya bahuun durfamne walabummaa keenya tokko toone bilisomne abbaa biyya kaane. Walabummaa keenya tokko toone bilisomne abbaa biyya kaane. Amma boonoo yeroon tokko taanu walii galee falma bineensinuu hanga hireeta nyaamurte qonnu ni balmana qabsorraa laafannu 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 ni balmana qabsorraa laafannu ni balmana qabsorraa. Egaan dhaggeeffattoota keenya jalqabbii sagantaa keenyaa irraa haga xumuraatti turtiin ufaana gootaniif ulfaadhaa isiniin jecha Sagalee Bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophiin har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophii wal fakkaatu birootiin haga walitti deebinutti nagaatti injifannoo uummata Oromoof.